Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil aalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleen keenya kan Islaamaa kan torbaan irraa yookaan yeroo arkannetti isinitti dhihaannu, kan gorsa gaarii obboleeyyummaa isiniif dabarsinu, jiruu teenya keessatti kan isin hin hifanne isin kana gorsinu, arraan tanaas gama keessan akka baradoon bu'u jirtu kanatti isinitti roobuu dhufne jechuudha. Duuba baallama isinii seennee turre. Baallamni keenya nama irraa maganfachuu qabdan dhiira akkamii, dubartii himnee waan turre jecha, dhiira saniif baallama keenya arraan tana Rabbiin nuuf laaffisee dhufne jechuudha. Inshaa Allah nu wajji turaa. Obboleessi kiyya, salaamtaan isin eegala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. San je'u dura, inshallah, dhiifama guddaa takka isin kadhanna. Maaliifi yeroo isin nu eeydan sanitti hin dhufne, haajaa hamtuu takkaan nu qabate. Ammoo salaamtaa onnee irraa, onnee jaalala burqitu irraa buqqaasneeti inshallah isin hin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba sagantaan teenya tan guyyaa har'aa Ayyee, itti fufi. dhiira akkamirraa maganfatan, dhiira akkamfirraa eegan, dhiira akkamirraahi si galtee baay'ee ja'aniin gaarra. Karaa kan qotan. Sanirraa haasofna jechuun inshallah. Ayyee, haasawi. Mee san keessaa nuti dhiira akkami mataan keenya yoo ka jennu taate, san nuuf dhiisaa yeroodhaaf. Haa ta'u, waan kana keessatti if laalla. Mee jireenya kee keessatti dhiira akkamii dubartiin heerumuu hin qabne yoo ka jennu taate, takkaffaan maali ni beektanii? Ilma haati qananiisite. Dhiira takka Shururu. kan ushururuu gootee haati qananiiste inuma dhalatti an obboleettii xiyyatiin kan. Maaliif ni beektaa? Maaliif? Wanni san ta'eef sababni isaa haati tuni hogguyyuu jaartii tana bira dhufteetuma gurbaa kana laalti. Maali jira? Maal nyaate? Masruufa tabaastu haadha tana. Rakkoo hunda yoo nifi inni rakkate qananii guddiste moo akkam, ani ummaan tiyyaa'u na qananiisite, ani ummaan tiyyaa'u akkas jechuu malee akka Egaa ani dhalaatti ummaa tiyyaan qabaa jaa. Akkas jechuu Egaa malee. ati yoo waan nyaatanii fi waan dhuganii fi waan ani fadhu yoo hin qabaanne, ummaa tiyyaan naa kanna jaa. Saniifuu kuni jaartii bulfachuu ni danda'a. No, ifi walchuu dadhabe. Duboo ilmi namaa hanga lubbuun jiru dhiirti tokko kan haati qananiisite, kan haadha sabbatarraa aayyoo as kanni jiru, si galtee sabbata haadhaatirraa waa fudhatu. Hogguu eega. Jaartii tana hurkee hin fidu, akkami bulfata? Hin bulchuu hin danda'u kun. Ifii isaatiifuu bulchuuf hin danda'u, nama biratti daatee egaa akkami? Ha? Saniifuu obboleen kiyya kan Islaamaa bakka jirtanitti dhiirri guddaaf irraa eedan kan haati ganamuu uleen sii dhuftu, kan haati ganamuu arrabaan sii ol seentu, kan haati ganamuu sii galtee miti suma kana intal. Mucaa kiyya maa nyaachiste? Maal obaaste? Maal uffiste? Mee arraan tana mucaa kiyyaaf nyaata fida. Haadhaatu fida manarraa. Subhaanallah. Haadhaatu waan inni uffatuu fi waan inni dhuguu fi fedhii isaa guutuu fi haadha manaa isaarra haadha isaatiitu isaaf guutaaf. Saniifuu nama akkanaa maal jettaan? Irraa fagaachuu. Irraa magan. Irraa magan. Saniifuu namni isin bultii teessan keessatti irraa eeydan bultiif ta'uu kami? Takkaffaa. Dhiira haati qananiisitee miti. San wallaahi matarra si udaan obboleettii tiyya. Akkas. Takka. Kan lammadaati. Bakila, Laa. qorqodaa, Ay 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 ay. Kaangaarroon ni beektanii? Kaangaarroon kun harki as jira. Kiisha kaayuu hin danda'u. Kaangaarroon kiisha qabdi. Kiisha harkan keessa warra kaangaarroon argitan. Eenyu kaayaaf? Ilmumaa dhufee seena malee hin seentu kaa. Saniifuu qorqodaa Takka tunis. magan jenna. Ayira. Saniifuu mee qorqodaa kanarraa xiqqoo nu haasa'e kaa. Nama qorqodaa moo? Nama if qola. Ifii isaa malee ka waan takka quba hin qabne. Magan ka jennu sanga. Gabbaheeti osoo haati mana jirtu, haati mana isaa mana jirtu, ilmaan mana jiranii, ka'ee gabbaheeti nyaata alatti xibsii nyaateeti mana gala. Xibsii jennaan maal yaada beektaa? Gurbuma tokkoon beekaa, waan kanuma akkanuma gabbee ogguyyuu waa dhawatee mana ol dhufee, mee maal qabda, dokkee dura keessi beektaa, waanuma qabdu dura keessi, waan inni itti kanne waanuma facaafatan muratanii fuudhee kana tuqaa fi beektaa, gisee inni kana tuqee afaan kaayatee naagee jaani miti ni beeyti, isiin tuni aqilaami gawwaa sahaani bar mana dhufeeti. Aqilota. Gawwaa sahaan beektaa, laaleeti gisee isin ni kana tuttuqu ijarraa beeyti isiin. Akka godhu beektaa? Gabbahee nyaateeti akka sallixa afaan kana biyyee fuudheeti akkana godhee kun itti dibata. Aboo, wallaahi wa billaahi. Jiruun hayaatni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita asiin foon murate takkaa waan lafee takka ciniine Aa'ishaanis gama saniin akka ciniintu isiinillee yoo ciniinte gama saniin akka ciniinu kana jee duuba bakila akkanaa bultii kee keessa nayxee ifiifi laal qaanqee ibiddaa fi shiddee jirtu obboleettii. Ifiifi agamsite. Ifiifi rakkiste. Mukuma wadaa jechuun kun harkitee gurguddaa muka qoraan gaalaa ni beektanii saniin ibsitu jirta obboleettii tiyya. Saniifuu irraa fagaadhu siin jedhama. Shiliw jee. Duruma wanni ati ilaaltu gurbaan hoteela siin fiiga. Kara biraa xeqee dhawa. Kara biraa deema. Kuni boodaas hoteela fiigaa beeka. Hoteela si dhiisee. Nyaata mana nuu godhe waan harkanne nyaanna. Silaa bar isii fuudhee hoteela geesse. No kanummaan ganamuu isii geessu kunuu. Kunuu shakkisiisaa. Hoteela baree jiraami. Hattuu harka muran maaltu Egaa sossoba? booda isii Dooniin mana sossoba. dhiisu. Isii mana dhiisu. Isii mana dhiisa. Akkas. Saniifuu kanaa wajji waliin ta'e mana qoonqoo haa godhu si wajji. Yoo jinaa gargaaru, si haa gargaaru. Bakiilummaa isaa wallaahi nama bakiila yoo ofitti barbaadde si beekkata jenna. Kaa kanaa maal jettaan ati? Firraa eega, firraa eega. Yoo takka isin qabate ganamuu fuudheetuma hoteela, hoteela, hoteela guyyaa kaan aboo har'a hoteela hin deemu jennaan gammadee wilii ati hin deemtu bar jeetuma kutadin gizee san biyyee afaan diyoteetu wal seena. Saniifuu obboleeyyan kiyya dhiira kaniin isin himu jiru keessa boodaan irra deebi'a kan sadaffaati. Haa irra deebisan. Kan sadaffaa Sadaffaa. mi'aawaa kana gaa zamana ammaa Kan keessa jiru. findaataa sibiila kaasu darratii dhiibu ka maal jiru deeggaraa kubbaa ka galgala filima laalaa bulu kanuma sa'a 24 tiivuma laalu jaartiin tuni tiiviin taatuufi wanni fuudheef maali meettiin TV TV ka caaltuufu isii. Duuba hoo? Ta gammachiistu isii. Ta raahaisitu isii. TVn amma achi keessa TVn bar sin tuqatu TVn. Sin tuqatu. Si marama. TV si bar TV ati ilaala malee TVn sin laalu ni beektaa? Sa. Isiin tun isa laalti. Isa tajaajilti. Isa kabajji. Isa ni beektaami. Aboo kubbaa takkaan laalaa dhaabbadhu uma ja'an. Ka isiin haajaa itti qabdu. Ka isiin tun mee gabbahii aannan naa biti nin dheebodhee jettuun. Ka isiin tuni arra deeydee aanna jira yaa obboleessa kiyya mee kee tabar miskiintittii tana bar akka godhu silaa argite. Bar nama akka isa kana firraa eegaa dhiira akkasii laal ollaa gaafadhaa obboleessa kiyya saahiba namni hiriyaa gaafata firraa gaafadhaa jerjertanii kana ka booda ati asii. Wal beeynaa. Arraban qabduumi. Arraban qabdu. Saniifuu nuti wanni isini jirru. Wanni isini dhaammannu deeggaraa kubbaa filima ka laalu ka mana keessa taa'ee yeroo siin kannine kuni dhiira bultiif sii ta'u miti obboleettii. Yoo amma tokko waan isaan keessaa kan filimaa yookiin ka kubbaa laalu jiraate guyyaa takka gaafa kubbaan mee har'a kubbaa kana dhiisiti koomee xiqqishoo Wajji taphannaa yoo jettee noo kubbaa kana. Mee kubbaa tokko dhiisiti har'a ka laaltu san sa'aa qabataa bara sa'aa kubbaa eegu jiranni seenuuf deema. Sa'aa tana mee har'a dhiisiitii koottu mee. Hojii taphannaa. Ee hojii taphannaa yoo jetteen. Haaya ja'a namni kun. Hin ooy kubbaan bar akka nama ruuhee isaa ibaadaa godhatee bar kubbaa. La ilaha illallah. Sii galtee miti. Namni tokko waanuma jaalatu wajji kaafama jee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Dhaabbadhu irraa obboleettii tiya. Achuma dabri kan biraatiin siima ka if goggodhu. Ka afuraffaa kami ni beektaa dhiirri firraa eegdu. Ana ana. Ka if goggodhu ana ana. Alatti bar if hin goggodhu. Asirra deemu. As fayyaadhaan immoo alatti if hin goggodhu bar. Alatti ilaal miskiina namni hundinuu gaarii mana gisee ol seene jaartuma tana irratti if goggodha. Alatti maashaa Allah aboo nama Aboo nama akkanaa nagiyaa. namni akkanaa ni jira. Kheeruma irraa san sheektichuma jee egaa sheektichuma gaarii ta'u. Yee sheekarraa doorii bar. Ee dabre kun ulamaa godhi egaa. Gisee mana ol Ulamaa seene hoo? ishee kana, ulamaa. Gisee mana ol deebi'e. Iyyaallee kasaa jiru. Ka akka isa if goggodhu ka jaartii tana irraa quban qabne. Ka jaartii tana. Lubbuu as fide. Subhaanallah. Rakkisee afaaniin jechaan haala isii miidhuudhaan ka mana keessatti qancarse. Rakkuma isirra uumuudhaaf. Boonaa akkam seeta gaa mana keessatti isirratti. Ni beektaa? Yoo afaan keesseef harkaan fakkeenya isaa dubbiin teeti. Afaan kaayuuf akkanatti jettee miti. Irraa garagala. Boonaa bar boonaa. Kijibaa akka isaa hin jiru alatti yoomuma jaartiin tiyya afaan naa keessi jee haasoo. Kijibaa mana gisee galte maaliif isii tana afaan akkasii keessun hayyamin. Ati maa keesseef hin garsiisin. Aboo dhiira akkanaatirraa illee Rabbi isin haa maganfatu. Wallaahi Rabbi isin haa tiisuun jaa. Gaaf tokkoon sii magaa. Hayyee. Seenaa takkaa yaadadha. Hayyee. Gaaf tokko haadha manaa isaa uskuula geessa. Hayyee. Namni kuni. Hayyee. Hogguu uskuula geessa. Gizee uskuula dhiyaate. Hayyee. Hulaa ashin je'eeti irraa bana. Hayyee. Uummanni alaa argan. Dubartii fi kun. Numa laalan. Maashaa Allah hogguu. Aboo jaarsa akkanaa maashaa Allah ja'aniit faarsanii du'aa godhaniif. Hayyee. Hoggaa kaanis nuu fida. Isa jaanii jaarsa obboleessi kee akkamitti si kabaja jaaniin. Haya, obboleessa isaanii. Ee, obboleessa isaanii. Kan dubbiin qawwee. Obboleessa kiyyaa miti barii jetteen. Hii. Hii. Haya. Isaanis gaa nama gaarii gaarii fedhanii miti. Ee. Abbaa manaa kiyyaatii jetteen. Laa ilaaha illallah. Maasha. Hinaaffaan gaa uummanni hundi gara way silaa keenyuma ta'e way odoo kiyyuma ta'e jetti bartaan. Faarsanii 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 maaliif akkana faarstan maaliif jetteen. Barka'eetii siif gisee hugguu agarraa. Huluma sii bana. Hulaa dhufeetu si kabajaadha. Jaalala keetiin hulaa sii banaa jaaniin. Subhaanallah. Maal jetteen ni beektaa? Ha. Isin quban qabdanii jetteen. Hulaa makiinaa gama kaaniin keessaan hin dalaydu karaa alaa bahee jetteen. Subhaanallah. Hulaan gamanaan dalaysu taatu dalagaa jettee saniif irraa banaa. Siluma akka afaanii isinii naaf ta'e jettee barka na gammaddu. Woy woy woy. Kunoo laal. Dhiira akkasiitirraa isinaa baraaru. Kan naman na harkaa na harkiif dalagu. Kan shanaffaati sii magaa. Kanuma dubra jaalatu dubruma arke. Dhugaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jee Rabbiin afur isinii hayyame jee. Afuran isii hayyamu sani dura takkitti yoo dandeesse. Takkitti. Eegas takkittiin tunii wajjin wal taatee talammadaa yoo si fuusiste nagayaan taate. Isiin. Yoo isin sin fuusisnellee ati dandeettii qabaattu isii tana haqa isii guutteef. Yoo isiin haqa kee hin guunne fuudhi. Tan sadaffaatillee fuudhi. Tan afuraffaatillee fuudhi. Yoo haqa isiin guunne yookaan namni intala takka osoo fuudhee jiru ta lammadaa fuudhe gaafa qiyaamaadhaa yoo wal qixxeessee hin laalle cinaa takka jallatee dhufa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Saniifuu kalama barbaadu balaaxaa dhiisi. Ka sadii barbaadu if ajjeesuu deemta. Ka afur barbaadu duutee waati. Maaliif jennaan takkittii sanuu hin dandeessu adeeroo. Oofii takkittii taphadhu nagayaan sossobi. Gubbaa biraan laalini. Gabbaatu ijji tun qalalau qalalau akkuma baala gaarii argiteemi qalalau qalala'u qalalau. Mee aboo itti himime. Bakka silaa bakka bakka dhaabbate gaarii bara. Subhaanallah. Jaartiin isaa akkami? Tottolfattee Isa hijaaba malee qabdi. Isa malee hin jettu. Ta'alaa tun akkami? Ta'alaatu kofoon deemti gaa. Ta'e inni ilaalu maal beektaa? Meetti minarra. Dhoo isaan hin jiru shari'aan islaamaa waan hunda lafa kaa'e. Akkas. Ta akkana qaamaa akkanaa qabdu. Maal jedhanii gaa? Simmin quxurii jaarta kana bitanii mi? Ee simmin quxurii balaa taadhii si abbaa. Jaartiin ta'ee mana keessa uffatte kofoo san wallaahi simmin quxurii si caalti. No, zaxanyuun hin dhayxe qiyaa. So saniifuu atii fi hariifummaa keeti dhiisi waan akkanaa. Akkas. Nuti ahla lal adeeroo wanni hundinuu jireenya qabdi dhiira akkanaatirraa magan Magan. Rabbi isin haa eegu. Nutis Rabbi nu haa eegu. Akkasumatti illee Amiin. callisaa kana gaafo callisaa waa nama callisaa Keessa wayii ciisaa. Waatu garaa ciisaa namuma cal nama jalaa jiru Bofaa kana kanuma ciisu, jaartii bofa. tana cal laal balleessitus cal waanuma takka hin dubbatu. Bofaa keessa ciisa kana. Duuba kuni akkamitti hojii jiraata intala namaa? Maa fuudha mana namaa manaa maa fuudha intala namaa dhaqee? Egaa maaliif fida mana isaaniirraa? Bar hafuura itti kutee bar ganamu gizi ol kaatus yaa maamma kiyya jettuuni Ibraahim kiyya jettuuni cal. Bar maqaa babbareedaa kan itti fiba. Subhaanallah. Habiibii kiyya, bareedaa kiyya, urgaawaa kiyya. Ah. Ha? Kana hunda jettiin inni maal godha? Waanuma takka gaa gurri kun gurri ifi Cufaadha. rabbi ureef dhiisi ka ifiif yoo faashinaaf uratee sheexaanni san hin dhagiyu halkan kana itti gurraachoomsa miciyyoon guyyaa halkan addan beeytu rakkatte jalaan Guyyuma dubbatu kana halkan tita. Yaa rabbii kiyya maaluman balleesse hanga jettu obboleettitii if hin miidhin gawwaan tahin saniifuu maal goota ka akkanaa ganamaan firraa beeka Irraa eegee hin jarjarin. Ka ganama akkasi case ka firraa baasu kun nagayaa beeka ka si arrabsu ka si tumu ka Akka fedhe ta'u kuni wallaahi irra wayyaa namaati. Irra caalaa garuu kanaan hin tumin jennaan. Haa ta'u kana ka garaam aboo subhaanallah dhiira akkanaatirraa magan jenna. Nuti dubartiirraa illee magan jenne dhiiraas magan jechuu jirra jechuudha. Akkasumatti ka biraati gaaboo. Kanneen amma kanneen wanni dubbachuu jirru kana warra wajji jiru adda bahaa miti beekte. Akkasi. Yaa Akkas. warra odoo hin fuune ofirraa eeguu. Kana ka garsiisiin. Yaa. Viidiyoo kana garsiisi obboleettiya. Garsiisi, eh. Ni galtiif yoo galteef. Ni galaaf. Yoo hin galleefoo. Yaa. San gaa rabbiin rabbi rahmata haa godhuuf. Haa rabbi haa Kan biraati gaa. Hayyee. Kanuma waa dubbisuu jaalatu. Ah. Jaartii tanaaf story love hin dubbisuuf, Aha. seenaa hin dubbisuuf, Egaa seenaa rakkoo bal'oo hojii dabarsan hin dubbisuuf. Seenaalee inni baratee fi istooriilee inni baratee fi jookii waan nama kofalchiisan hunda baratee hunda Achi keessa waan nama kofalchiisaa. Liqimsee dubbata. Hin dubbisuuf. Ifumaa fi akka nama quraana qaroo jiru. Liqimsaa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maali quraanaa miti kun obbo as Kuni deebi. aboo kuni haati jette san ka garaa arriiti. Aboo kana gaaboo. Saniifuu obboleeyyan kiyya dhugaa rabbii wali himuun kuni waan dhoysaa qabu miti. An namta kan arrabsu namni nan arrabsu. Maaliif jennaan abbaa if kabajeef kabajaan guutuu. Haa ta'u dhiira akkana irraa maganfadhaa dhuguma isinii himu jirra. Sii galtee? Akkas nama Guyyaa arrabsoo takka qaanyee. sheekoo ni muuf ilmoo dhaluu deemu gana tan dhuftuufu silaa garatti bar ilmo jaartii yoo garaa qabaatte garatti bar kana jee Suutatti. Maal jee itti haasoo qabaa bar Akkas, garaa waan afaatti keessatti. qara'ee. This is story. This is jaalala kuni. Akkas. Sii galtee san bira dabri. Hayyee. Hoggaanii fi isii wajji haasoo harkitee miti. Ilmoo tana yoo dhalellee harka fuudhee ushururuu ushururuu bareedduu tiyyaa jee takkaa jaa ilmoo isaatii wajji hin beeku hina. Hin jiru. Magan aboota siimutti hin jiru itti himuu noo. Aboo. An garagalee hanamo. Allah. Nabi keenya gaa tokko ni yaadataa? Haye, sallallahu alaihi wasallam. Namchi tokko dhufe nabi keenya isa Hassanii fi Hussein dhungatu arge. Namchi ni jeen. Hay, sa'aati ijoollee dhungataa jeen. Hay, eegaa bara ijoollee miskiina Garaan isaanii laafaadha. Qaliila. Ati ijoolleen dhungattuu jeen. Ijoollee meeqa 12 qaba jeesan? Takkaa dhungadheen beeku jedhe. Duuboo. Rabbi rahmata kee wallahi rabbi rahmata sirraa mure jeen. Subhaanallah. Kanaafuu laal. Saniifuu ilmoo fi yaaboo laal istoorii mana keessatti adeeroo. Waan dubbistuuf yoo dhabdillee jaartii tana kofalchiisuuf. Hoggoggaa. Qirqirsi baa. Itti himi. Bikka tana bikki namni wallaahi. Qirqirsi. Qirqirsi siin jee uloo dhiirii. Qirqirsi yoo kafaluu diddees qirqirsi. Ay, onkololloo taphadhu mana keessatti akka warra magaalaa. No yoo amma qirqirsee kofaluu didde booda kaayyattii barsiinis. Akkas. Boodaaf kan kofaltini. Duba hadiisa takkaan sii magaasitti Nine, Rasuulli nine. sallallahu alaihi wasallam osoo Aishaa wajji karaa deemu jiruuti. Aishaan haa wal dorgomnuu jeen ka'anii gabbu'anii fiigan. Dura Wayita fiiganii Aishaan gaafa san qalloodha radiyallahu anhaa rabbi irraa jaalatu dura baate. Dura baate. Waggaa kana yeroo dheeraa booda ammas yeroo akkasii wal harkanii maal jetteen? Yaa Aishaa jeen mee arraas wal haa dorgomnuu jeen eega uummanni gaa sahaabonni dura kutan ka'ee dura bee. Gaafa san qalloon ture tanaaf na dura baate gaafa sani amma akkas wal dorgomi gabba Akkas. ijaartii teetii hojii Taphadhu. woggodhi. Geemni bara geema taphachuun waa hedduu jira mana keessa. Waa hedduu jira. TV qofaa miti, telefoona laaquu qofaa miti, jechaa jira, waan waliin taphatanii jira. Tapha biyyaa ni beeknaa miti. Meeqaa jira tapha biyyaa? Yaa waan ijoollummaa yaada ijoollummaa taphachiisi. Sirba qofan dhageeffatiin haraami sirbi. Waan Walleen dabarsite haraami obboleessa kiyya hariifatee. Wallee siin hin jenne nuti waan ijoollummaa dabarsite yaadadhu. Gaaf tokko siima boo waan ijoollummaa dabarsitee na yaadachiisa. Ayyee ayyee Gaaf tokko ergaan deemu. ayyee Sumuunii na kanan. ayyee Sumuunii takka niira afurii fi niira lama. Niira lama. Ayyee Akkana qabadheetiin deemu jira. Haa. Odoo deemuuti niira lamni raawwadde. Ayyee niir saddeetis si harkaa. Ayyee Barbaadee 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 dhabe. Saayibni kiyya tokko ni dhufe boo. Ayyee Ni dhufeeti. Maal barbaadan naan jee aboo maallaqaan irraa bate niira lamaan jeen. Na hojii barbaadee barbaadeeti. Lakka isa ta'uu hin beeku. Niira lama san bira na darbe guyyaa kun na rakkisee dachii hunda lallaaqee jee niira lama na dura darbe. Aboo kunuuti kunuuti jee. Ni fuudha. Aboo tuni fokkottuudha jeen jeen. Tiyyisanii miti. Haariyaa miti. Sabsanii qabadheeti taan barbaadu. Maal barbaaddaan jaani naan jee. Niin barbaade ammaas tan fuudhee. Taan Silaa sumuuni waan bittu deemtee bituu qabdaatiis. Barbaade maal barbaaddaa naan jee. Harkatte. Tanaa miti tiyya tiyya tanarra bareedduudha. Tan biraatti fakkaata. Aboo deebsiif giyaa naan jee. Aboo silaa bara bar niira lama lama ta'a naa taati jee. Saniifuu obboleeyyan kiyya Kofalchiisi. jaarsa kee kofalchiisi karaa itti taphachiistu beeku. Yaa. Kabiraati gaa ammas kan saddeetaffaa kanuma afaaniin hojjetu Afaaniin. tokkatiif like Kan yaa dubbatu haasawa. numa haasawa malee Hin dalagu. hojiin hin beeku. Mee kana maal jettaan gabbee sumunii fiduu hin beeku. Wanni inni godhu karumarra dhaabbatee. Ana gaa boo jaawar. Ana boo annan beektu. Aboo gaara cabseetiin muka cabseetiin. Warri keenya waan akkanaa qaban maarree kanuma haasawa. Waan hin qabne yaada. Xayyaara qaban, makiinaa qaban, maarree qaban, mixirqishoo qaban, ammoo waan takka hin qabu. Duwwa. Subhanallah. Afaaniin ammoo gaara cabsa. Afaaniin ammoo gaara uree seena. Ammoo niira lama cabxuu kishaan qabu manni isaatis duwwa. Obboleettii tiyya ka miskiinaa ka sumuunii isaa si nyaachisu heerume. Kana kijibaa ka sii galtee afaaniin. Egaa Maal sibiila beeysaa bara sibiila beeysaa. Hin agarre sibiila afaaniin. Afa yaa Rabbi yaa Allah waan hin beeysine qaba. Ka daabboo laal cinaa yoo qabaate muree cinaa siif kannu cinaa ifi nyaatee cinaa siif kannu san barbaaddadhu san qabadhu kana ka afaanin sibiila beeysu ka arrabaan muka cabsu kana irraa fagaachuu. Saniifuu obboleen kiyya kanaas magan jenna kan biraa hoo kan beektaa ka kophxummaa jaalatu ka jaartii wajji taa'ee haasa'uu hin feenu Selfish. ka jaartii wajjin raahaa godhu. Saniifuu obboleen kiyya kan islaamaa kan nuti irraa maganfachuu jirru takkaffa irratti ilma haatii qananiisite Jenne. Lammaffa irratti bakila Jenne. Sadaffa irratti. Deeggaraa kubbaa yookaan kan filima adda addaa ifiif laalu ka jaartii wajjin Hin laalle. Humaan laalle jechuudha. Selfish. Ka afuraffaa ka if goggodhu. Goggodhu. Ka shanaffaa kan dubruma adda addaa jaalatu. Asii achi. Bilik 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 bilik. San. Kan shanaffaadha, kan jahaffaadha, callisaa ka waan takka haadha mana isaatiin sii galteemi jecha gaarii hin jenneen jechuudha. Wayiin fedhallee hin jiru. Waan takka. Duba kan torbaffaadha ka waa dubbisuu jaalatu. Ka jaartiif waa hin dubbisne. Ka history hin himneef jennee irraa dubbannee kutaa takka farratti argachuu dandeessan. Akkas. Duba ka saddeetaffarra jirra jechuu insha Allah. Saddeetaffaan kuni eenyu? Dhiira akkami? Yaa Rabbi. Beeytaa laata? Yaa Rabbi. Afaaniin hojjetu. Afaan qofa. Afaanuma. Waan takka hojiidhaan hin qabu. Isiidhaan manni keenya akkana qaba. Maal jee beeytaa? Warri isaanii qabaateef isaan hin qaban. Inni hin qabu. Dalagatee hin finne. Akkas, keessaa deemu. Urkaa isaatiin sin nyaachisu, sin obaasu. Garuu maal jaa? Warri keenya akkana, warri keenya akkana. Akkas. Duuba dhiira akkanaa akkam jettaan? Ana warra keenyaa qabaa, makiinaa qabnaa, yoo xayyaara illee qabanii xayyaara qabnaa, waan feenee qabna ture irra kaayyanne ifii isaatiin fidu. Ifii isaatiin fide ka fide hin dalagatu afaaniin gaa. Akka reefu jennetti afaaniin sibiila cabsa. Saniifuu dhiira akkanaa kana magan jennaan. Irraa fagaanne. Dhiira arkiteemi hayaata kee keessatti obboleettii tiyya sin jiraachisuu hin danda'u kun. Maaliif jennaan qabeenya warraatiin boona. Ifii isaatu if hin jiraachisu bara. Ifii isaatu warra isaaniitu isa jiraachisa. Kanaafuu si jiraachisuudhaaf yeroo amata meeqa jiraachuu qaba ifii isaatiif. Saniifuu obboleeyyan kiyya dhiira akkanaatirraa magan jenna. Kan sagalaffaa kami yoo jettan ka kophxummaa jaalatu. Hawa habbaa meeqa isa? Hedduudha. Dhiirri moo? Eh? Ta dhiiraa moo? Uuy! Ta dhiiraa ibiddi insaa. Si galtee miti. Ka dubraa jaha jette. Jaha bar isaan bar miskiina bar. Miskiinota. Gara laaftoo bar xixiqqoo keessuma summiin jirti malee. Dhiira bira jirti dubbiin. Akkasii. Kophxaawaa ka kophaa jaalatu. Selfish. Ka jaartii wajjin. Ka sii galtee mi yeroo kannineef. Ka yeroo isii tana wajjin hin haasofne hin taphanne. Fayyadamne. Ajaa'iba waan sitti waan babbareedaa hafe seenaa. Dhageeffadhaa share walii godhaa. Dha. Laal ka kophaa kuni ka akkamii beekaa? Ha, kara kam naa hime. Nu himi nu himi. Ni dhufa. Mana ol seenaa. Mana dhufaa. Kilaasii kophaa qabaa beektaa? Ni banata ol seenee taa'ee. Useetuma kophaa isaa ta'a. Yaa abaluu kiyya. Yaa hanii kiyya. Yaa bareedaa kiyya. Yaa deema kiyya. Yaa burtukaana kiyya. Yaa jaalallee kiyya. Yaa qashtii kiyya. Hin jiru gaa kun hundi hin dhagahu. Maaliif Jala beektaa? kana hunda dhagahu. Kophaa jaalata kaa. Bas kophuma isaa dhalate kophuma jaalata kuni. Kophaa Obbolee. kophee. Kophaa kophee yoo. Kuni bara dubbiin isaa nu dhibdee. Saniifuu dhiira akkanaatillee magan jennaan. Maaliif yoo jettan dhiirti jiruu teessan keessatti isin arkachuu qabdan dhiira akkamii yoo ka jettan taate ka isin kophxeessuu miti mana keessan Isin gammachiisu. kophxummarraa hin dhufne isin. Kan isin gammachiisu. Isin mana keessan kophxummarraa hin dhufne obboleeyyan kiyya. Saniifuu jiruu teessan keessatti hayaata keessan keessatti dhiira filachuu akka qabdan isinitti himna jechuudha. Kan kudhanaffaa ka siyaasaa jaalatu. Polotikuma jaalata. Mana ol seena polotikuma haasawa. Waan takka jaalalti polotikaadha. No. Qawwee wali qabuudha. No. Jaalalti namni dhiiga walirraa yaasuudha. Akkasii miti jaalalti jaalala onnee irraa buqqaati nama gammachiisti. Nama namaa fi nama jidduu gammachuu fi rahaa fi jiru bareedduu inni jira miti. Duba Peaceful kajaan sana. Rabbiin tabaaraka wa ta'ala maal jeeni beektanii kitaaba isaa guddaa keessatti. Egaa. وجعلنا بينكم مودة ورحمة جدو إلما jidduu nama wal fuudhee jidduu nama wal jaalatu rahmataa fi jaalalaan godhe jee. Rahmanni kuni kami? Ka isii kanaaf yeroo kennu, ka isii tana kabaju, ka isii tana kofalchiisu, ka isii tana jaalatu, ka isii tana dhage'u jechuudha. Ka isii tana waan babbareedaa jecha babbareedaa waan babbareedaa isiidhaaf filu. Amma fakkeenyaaf dukkaana deema fakkeenyaaf. Gisee dukkaana dhaqee waan takka harka waan bareedaa tokko. Gisee san hogguma san qaxab jaa. Jaartii isaa tana. Jaartii isaa. Huccuu bareedduu takka harka. Eenyu yaadata? Maallaqa kanan qabu irraan tana kana. Liqii kana fuudheetumaan keessaaf jaa. Ammas takka takkaas odoo hin deemu namarratti harka faa. Hijaaba faa. Harka namarratti daaba faa namarratti harka. Aboo kana jaartiin tiyya kana harkachuu qabdi. Kana jaartiin tiyya uffachuu qabdi jeeti. Namoota nu gaafa eessarraa bitte aboo anis. Kanaafii bar kuni kun nagee himu jirta. Way ati kana gee isinii himu jira. Kana gee ati miti baala. Anaa isin ni hima dhageeffadhu. Kuni Anaa balleessu. kuni ka siyaasuma haasoo mana ol seeneetuma. Hin jiru. Jaartuma tanaa. Isiyu siyaasaa se'a. Dhiyeenya kana fa'aa harkitee miti. Siyaasuma haasawa. Jaalalti siyaasaa keessa jirti. Hin jirtu. Jaalala jechuun Siyaasaan bakka bakka biraati. qabdi. Yaa, bakka biraati Saniifuu siyaasaan. saniifuu jaalala ka hin beekne ka siyaasaa siyaasoo rabbi sirraa qabu. Kootu ni qabsooyna maal qabsooyta? Jaalalti bilisummaa booda siin jaa. Rahmanni bilisummaa booda siin jaa hin nyaattu hin dhiitu. Kalata kun. Aboo kanaan baanaa TV gaa'unu amma. Ka jaalalti bilisummaa booda ka jiru kalata kuni hallayyaara jira. Duuboo. Hallayyaara kofuu deema. Qarree gubbaarra jira xarafarra. If irraanfate waa hunda irraanfate jaalalti hogguma jalqaban. Salaanni noo Jaalalti salaanni hogguu- bilisummaa booda. Ah. Jaalalti Allahu Akbar. bilisummaa booda. Kun Salaanni- ishee bar nama akkam seeta bara. An nama afaaniin joo hin beeka nama jaalaltinii fi salaanni booda bilisummaa booda joo jira mee haa na kijibsiisan. Kuni qarree irra jira jennee bar. Qarree irra jira if deebisi yoo dhageessu isaas. Akkasi. If deebisi abbaa. Hayi. Wannummaan addunyaa kana keessa jirtuufu ibaada tokko. Akkasuma. Saniifuu jaalaltiitiinis Ibaada. jaartiinis ibaada. Akkas. Hayi maal jetteen ergamaa rabbiitiin alayhi salaatu salaam sahaabaa saniin raanfadhe. Hayi jaartii teenyaa hojii rafuun jaartii teenyaa hojii rafuun Ibaadaadha. Sadaqaadha jeen. Ee jeen irra caalaadha. Ayya, Jaartii ayya. ifii taphachiisuun sadaqaa. Jaartii ifii kofalchiisuun sadaqaa. Jaartii ofiitii hojii. Aboo. Raaheessuun, Yaa Rabbi. taphachuun. Bar nufi bar rakkanne bara amma fa'a. Akka maali wanni si rakkisaa? Taruma haa siyaasaa asoo ol seenee jaalalan kan nuuf hin Oo talaaf. kiyyaasan isa rase. Eegaa. Ah, hayame. Ka 12ffaati gaa. Qabadhaa dubbiin bikka tana obboleeyyan kiyya. 12ffaa? Ka 12ffaa. 11 jenne? Ee. Okay. Dubbiin jabduun bakka tana. Ah. Mudhii haa hidhatan. Mudhii hidhadhaa. Ati eegale an matumaan dubbadha ati dubbadhu. Hayyee. Ka roomaansii hin beekne. Ah, wayi. Himi gaa. Kana wallahi yooniin je'een hin dande'a. Badoo kun yooniin je'een hin dande'a. Hin danda'u hin danda'u. Badoo yooniin je'een. Akka nama takkatti akka nama takka jechuudha malee nama arrabsuun shari'aan hin kennitu garuu. Maaliif roomaansii jechuun abbaan rabbi roomaansii jechuun haadha manaa ta'e taphachiistee kofalchiistee gammachiistee fedhii isii guuttee fi waan isiin feetu kennitee fi dahaba bitiif yoo hin qabaanne habiibtii tiyya cinaan sii bita cinaa kaa guyyaa biraatiin sii bita. Illaa Akkami kun? jaal afaaninuu bar bituu Afaanumaan danda'aaf. niin bitaa je'in yoo Dhalaa gowwoomsuu. Abshir ja'a. Bar dhalaa tana shawwaduu hin beeku bar kiyyaan. Gorsaa oola, haasawaa oola, jaalachaa oola kuni nama dhugaati. Akkas. Waan inni fedhu jaal roomaansii keessatti waan jiruun siime ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita haati mana isaa ergamaan rabbii kan kijibne kan addunyaan guutuun itti amannu akka rasuula ta'e sallallahu alaihi wasallam kan namni hundinuu isa jaalatu karaan inni deeme karaa sirrii ta'e jannata malee kasinneen ergamaa rabbii isarra beeytaa ati isarra jaalala beeytaa isarra waan gaarii beeytaa maal jee duuba wayita haati mana isaa heeydiin faan itti dhufe mee loka kee jidduu yookaan miila lameen kee jidduu carqii godhadhuuti sii galte koonna bira taa'i jeen san booda hadiisa san keessatti mudhii ol ni taphachiisa jee mudhii ol ni dhungata qaama isii qaqqabata morma isii jala seenee itti sii galtee miti ha wajji maal jaa morma jala seenee shurufkeeffataan qubbeen isaatiin rifeensa sii filuu mala maaliif beeytan isin jaalala sii galtee miti fili jaartii teetiif qubbeen keetiin rifeensa sii gurra isii kana jala seeniti suutatti sin jaaladha je'imme Suutatti. Hasaasi. Akka uummanni kubba sin jaaladha miti No. sin jaaladha alla alla anuu jabeesse kitan sin Mee jaaladha kaajee si jala jeebe. sin jaaladha jaa Lola lola. lola bar Lola kun kun, lola. saniifuu Yaa. obboleen kiyyaa shari'aa sii kanne haadha mana keetiiti Akkas. wanni abbaan isii sii kanneef maali ni beektaa akkuma waan akkanaa hojii taphattuu fi bar Akkasi akkas. Hai, abbaan isii abboo baritti himime. La, la. Nama tokko abbaan manaa tokko yoo haadha manaa afaan kaayeef maali? Sadaqaa ajiriitti qaba. Odoo ati asii gammachuu isii gammachiistee nyaachistee atiis gammaddee raahaa wajjin goone sadaqaa. Wannummaan bultii diigu jiru yeroo ammatti ilmi namaa haadhaa fi abbaa nama hunda rakkisu jiru tan. Akkas. Gurbaan roomaansii hin beeku intalti roomaansii hin beekan duraan hin fixatan silkii gubbatti taphatan. Kanaa miti. Laal nabii keenya sallallahu alaihi wasallam reefu dubbadhe yoo hin dhageenye hin beeku. Haa Aishaan kubbaayyaa qalaasa waatti dhuyde. Yaa Allah tolchi. Hoggaasan bakka isiin dhuyde irraa dhugee akkasitti ilaal Aishaan akkatti gammadde ni ifte gammachuurraa. Wallaahi. Gammachuurraa ifte. Subhaanallah. Shuwaaka wajjin shuwaaka takka. Ilkeen cicciniintee kan nitiif. Itti shuwaakkata isiin cicciniintee kan nitiif. Afaan isiin balfine. Mee yoon goone nuti hoo? Eenyu godha kana? Subhaanallah. Ni jira namni godhu. No jechuu. Karaa eenyu jala deemu jira? Karaa Rasuulaa deemuu qabna alayhi salaatu salaam. Akkasii miti inni kana godhe nuti hoo maan goone? Saniifuu obboleeyyan kiyya kan Islaamaa hayaata kee keessatti ergamaan Rabbii fakkeenya sii tahee jira. Deebi'ii qara'i. Dhageeffadhu Qur'aana bani. Bani laali. Best romantic ta'i. Nama hariifa ta'i. Namni akka nabii keenya sallallahu alaihi wasallam roomaansii addunyaa kana keessa ni hin jiru. Roomaansiin ummata keenyaa ni beektaa? Sheexaana, janajjanaa, kijibaa, silkii qaaxiraa bulchitee qaaxiraa bulchee osoo hin fuune haraam godhee faayidaa malee waan takka galata ittiin qabdu. Garuu haadha mana keetii yoonii fi silkiidhaan viidiyoo wajji haasoytee kofalchiistee taphachiistee bira hin jirtuufi kofalchiistee taphachiistee waan feetu gaafatteeni mee maalii jirta maal nyaattee dhuyte nyaata gootee nagarsiisi. Kottu mee. Fagoo jirtii misila nyaata gootee nagarsiisi. As baqa as Si galtee miti uffata akkam naa uffatte. Way silaan jiraadha nyaata kana ni nyaadha jetta. Mee maal Allah romance kunuu jaalala obboleessa kiyya. Yaa Allah. Saniifuu roomaansii kanarratti hedduu rakkina qabna qaanfii hin qabu jaalala. Yoo isin kofolellee maal haa godhu? Ni qirqirsa. Qirqirqirqirqir. Saniifuu. Yoo ammoo kofallees booda kofalti. Yoo telefoona keessa jiraattees beebi arraan tan yoo ati kofalle dhubeeta si qirqirsa jeen. Saniifuu laalmee jaalala. Garuu dubartiin teenya wayita akkana jennu dhiira isin gorsu, dhiira isin jaalatu, dhiira isin kabaju, dhiira jiruu teessaniif waan hunda roomaansii isin hojii godhu yoo isin itti fayyadamuu diddan. Nasiiba keessan abbaa harka dhadhawadhaa dhukkee lafa qabadhaa. Sii galtee saniifuu irra guddaan namaa amantii Islaamaa keessa gad deebi'aa laalaa. Akkamitti wajjin rafan, akkamii wajjin haasawan, akkamii wajjin nyaatan, akkamii wajjin qaama dhiqatan. Roomaansii takka irraa takkaan naa dhufe egaa qaama dhiqachuu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaa wajjin wayita sii galtee isa garaa seenan bishaan saafan naqatanii jechuu na duraa hin fixin na duraa hin fixin jechaatiti wal saamuu turan. Haya mee ilaalaa mee roomaansii asii achii fidi. Eenyu godhe kana qaba? Taayitaanik naa fidda moo eenyu naa fidda obboleessa kiyya? This wrong way. Kijibaati barba. Kijiba as jira lubbuun jira nin beeka. Yaa hin duune. Garuu rasuulli alayhi salaatu wassalaam mee ilaalaa hayaata keessan. Habiibii. Bishaan na duraan fixin na duraan fixin hangam mi'aawamee ilaal. Wallaahi das jaa. Zamana ammaa shaawaraa jira gaa. Shaawara itti banee irraa cufuu faa. Oowwa xiqqisho gana qabbanaatti gootee. Ni jira miti. Shaampoo matarra naquu fi Osoo xiqqoo sii rifeensa isii akka gaariitti akkana akkana godhee irraa dhiquu. Kana hundaa jira boo kana hundaa jira. Qaama irraa dhiquu. Qanniin qaanfadha qiyyaa isaan ni beekan. Wallahi qaanfiin hin jiru shari'aa Islaamaa keessatti alhalaalu bayyin. Walharaamu bayyin. Saniifuu obboleeyyan kiyya gara xaliilaan qalbii gaariin nama roomaansii si godhu nama si jaalatu mana isaaniitirraa nyaattee dhabdeen dhufne bar micoon tun. No. Roomaansii si biraa barbaaddi, gammachuu si biraa barbaaddi, jaalala si biraa barbaaddi. Deebi'i. Deebisi. Godhi jaartii teetii wajji taphadhu wajji kofal. Kofalchiis. Giiftii bitiif bira dhaabbadhu. Jecha isii dhaggeeffadhu. Afaaniin jecha babbareedaa dubbadhuun jecha kabajaa qabu. Jecha isii. Dhalaan addunyaarra jirtu hundinuu ni jaalatti dhiira akkasii. Mee hin jaaladhu haa jettu. Mee asaa baatu. Wallaahi dhiira akkasii ni jaalatti. Dhiira isii tajaajilee. Dhiira huuba gizee ija keessa jiru mee kootu laal mee hoo huuba narraa fuudhi jeeni dhungatu hin jiru. Bar filimuma Aboo itti irra deebis irra deebis irra deebis irra deebis. Aboo irra ni deebistu waan deebistu. Nin deebisa nin deebisa. Ija tana keessa mee kootu jee laal obboleettii jee. Mee koonitii ah wayii na jira gizee isiin dhufte dhungadhu mee. Gixim. Haadha hayaatuka yaa obboleessa kiyya jiruu tee keessatti bishaan dahabaatiin katabdee onnee isiitii irratti. Ayyaa yaa Allah. Si galee bishaan dahabaatiin onnee isiirra katabdee. Dha jeega. Subhaanallah. Mee subhaanallah. Dhageesse saniifuu taha nama akkasii jaartii teessan wannummaan halaaka bultii diigaa ooltan hin jiru. Saniifuu dhugaa walii himnaa jechuudha. Nuti waa'ee bultii nu naqee osoo hin tahin bultiin tuni waan jiruu diigu jirtu waan hayaatni irra ijaaramuuf. Namni yoo wal fuudhe malee hin dhalu, ilmi namaa hin uumamu. Saniifuu san waan taheef. Kan macarrashaati. Yoo feete romaantik yeroo biraa bal'inaan waan Rasuulli alayhi salaatu wasalaam godhuu ture, sahaabaan gaafachuu turan, akkasitti illee maal turan, jaalala dhugaa maal akka ta'e isin himuu dandeenya. San bira nu dabraa. Ha dayyuusa himna gaa amma. Aboo dayyuusa sana as qabi as naa baasi. Bar bar gizuma arkiteew gizuma arkiteew. Ni artaatu. Bara Ijumaan agartee fa'aati. Maal jeesima dayyuusa osoo jaartiin dura deemu jirtu.